Yo ya harka fuude dawo totam dagge fotota kenya kun media kesen kankeshow turban turban intora satellite gedabli summa facebook youtube in kanisim bragesu saganta gingilchati gingilchan kenya harra marsa sadde tamila maragenya jira saganta guya harra qabate kanisini dia te journal tichi kesen kun qatalen habtamu lamuti kanen saganta kenya varatatan youtube channel kenya subscribe like share gochun hagatum ro saganta kenya tinwolin tron afira kenya yero undati Total lagi foto tak kena geng gilca kena merasa sedih tami lama fagu jahara udelat deh tu fira sedih tami lama fahara kesa tuan tibalina walin ilal wai artif artis toto orang wadi osoga masanati hinder bin karora barakuma lama fku rasadi akala kopsa abashati motuman Ethiopia mumichi ministera dokter abiyin kaba jamo lafaka watani yero wagan haranggalu dengga dagal manggane ra isang kesa wan cici mola majaran toko wai Magarisa ti wai magarisa kana yero ira raf sagante fane akka karora kenyati karora kenya old dem neji rara lama fatir ida wanu magarisa ya desature wanu mahunda kenya ya desature wai gara obo shimalis abdi sati wai kana afis ida mumichi ministera karora gudda ka buturani hasa sanggoran wali nilal kana keset tu kana kana keset wamba yemil kesejra kana kesa wala maruwa kasum barbar tokofani Wai magri legasi kan karora ola hoji gudda ge temejra lama fam presidentin king jesa di keset otikate kilo digdam garibu su qabdu jedamani ganna kana keset kilo digdami sadi jechun karora ol jechun karora ol garibu sani watta dargari fakkata ni juru Wai garan obo shimalis abdi sakun eda nudu watu yadde segerisa du watu yadda aje chandur eda mumichi ministeras wai kanaba ye isan ni pisera karora kesa kawata ni turan karora barakuma la maf kuda sadi kesa ti kilo hammana ti kesa jenan isan gau karola ol kilo di demi sadi nuti kesa ironi obo shimalis baga of kaltan baga karadi ti nisingi aje chubar bana utomo gair gak alatan imo pisera Subra kesa sana monut obda ni bai esin iti gammana Komedian Dr. Abiy. Turban umat terbekan aja. Saya turun mumichi ministera Dr. Abiy ini polis atau federal lah. Dari lola ada kan? Dari lola ratin aman. Dua fani hospital aja. Saya ti. Walau nama jiran kada dawat cut af jiran al dam malah shojin. Garo hospital aja ti malah entron. Dr. Abiy ini enggak aku mau isim betan undi kayaknya. Begnu picture aja lah tu. Protokol ini sani mau bayi egat. Harre yero mumichi ministera ta an oton tane. Baru mau tim lama aja. Saya turun yuk. Protokol ini sani egat cut am bayi bekam. Kata ti upatanim. Guyasa negaru wanta hamona jirenya Dr. Abiy kesati nuti agarren beneto kotute mumichi ministera yero ba ye protokoli ega churran aramo jaketi ma iti ravan sana kino ba ye halat ink ike sajuru lolli ke saf alan iti bana musa akka kanan agarta mumichi ministera yero ba ye protokoli sani ega churran bekamani guyasa nagaru jaketi duma ti ravan gubarate koti sani upatani hospitalati argaman Total dagge fotota kenya gin gilchan kenya marsa sadetami lama fangu jaharra ratit iye foto wai artif artistota oromoti kanena mona youtube channel kenya subscribing udino jiratan akka subscribing gotan kabajan isingavana akka somas video kun yo sitolte full facebook kesan email idan karabar badani nirota kesan braka go akka share wali gotan kabaja gudadan isingavada harra wai artif artistota oromoti iye fanna Wagan haram barakuma lama fkuda afur kana basha kuni wan gaggari nu fide dufe wagga kana kesa artisti ummataf artisti motumma kana dambara juru artistoni oromo gare lama ta dambajira gare ento ko gare motumma jela de majuru gare ento ko mo gare sagale ummata saati te rakkina fi rakko ummata sa kesa juru mo arti dan kamul sajirani
warra kanarraan dura dubbachuu barbaada maqaa isaanii dhegalateeffachuun barbaada hojii isaanii waliin ilaalla artistoota kana keessaa tokkoffaa irratti kan argamu sirbi isaa jalqaba irratti kan ilaallu gadaa amdaati gadaan amdaa sirba akkamii baasee ergaansaa maal fakkaata kan jedhu isinii hiikuudhaan miti afaan oromooti hiikaansaa isiniif galaa wanta achirra jiru hundumaan ni hubattu garuu akka artistii tokkoo fi akka miidiyaa qaanqee shoo'utti artistoota keenya jajjabeessuudhaaf galateeffachuudhaaf hin addana jira eenyuunis immoo qeequudhaaf otoo hin taane waan hundumaan akka gingilfame uummata biratti dhiyaatuu fi ofii isaatiin iyyuu of gingilchaa jira anutuun iyyuu hin gingilchin waan hundumaan ofiin of gingilchaa jira gadaa amdaa sirbanni dheengadda baas waliin ilaalla. Gadaa hamdaa galataaf ulfina guddaa qabdaa gadaan amdaa dargaggeessa qaroo akkasumas dandeettii addaa qabudha walaloo ofiisaatiif barreessaa yeedaloo ofiisaatiif dalagata gadaan waan quuqama uummata isaa keessa jiru artii uummata isaa keessa jiru aadaa uummata isaa keessa jiru babbareechee uummata isaatiif dhiyeesseera gadaan akkasitti sirbee kana jechuunsaa kana jechuudha jedhee waan isinii hiikuun qabu garuu qoodanni artii oromoo keessatti ba'aa jiru kanaafi galata guddaatu isaaf mala. Har'a galateeffachuudhaafan fuula keessan dura dhufee gadaa duwwaa otoo hin taane warra isaa wajjin shubbisan warra muuziqaa taphatan akkasumas warra waan kana bareechee uummata biraan ga'e Vision Entertainmentis galataaf ulfina guddaatu isiniif mala jechuudha. Odoo beekanii akka lubbuun koo si jaalattu. Odoo beekanii akka lubbuun koo si jaalattu. Jiraachuun kee gati lubbuu kiyyaallee akkanaa jaaltu. Hedduu galatoomi gadaa amdaa walleen kee baay'ee namatti tola hamilee namatti kaasa guddina artiif afaan oromoo keessattis hojii guddaa hojjechaa jirta jabaadhu siin jechuudhaa fi baay'ee sirraa gammannee jirra uummati kee gammachuu guddaa sirraa qaba artii jechuun akkasii artistii jechuun kana jechuudha artistii jechuun waan quuqama uummata isaa keessa jiru aadaa uummata isaatiif bareechee saba isaa biraan ga'uudha. Artistii uummataa ta'uu kee ragaa nuuf baateetta artistii uummataa ta'uu kee hojiin kee ragaa nuuf ba'eera galata guddaa qabda gadaa amdaa. Lammaffaa irratti immoo kan waliin ilaallu dargaggeessa. Leencoo gammachuu Leencoo gammachuu galata guddaa qabda Leencoo gammachuu haga onaatti kiliippiin ni hojjechaa jiru keessatti aadaa oromoo beeksisuu afaan oromoo guddisuu keessatti qooda guddaa qaba akkasumas quuqama lammii isaanii keessa jiru kana artiidhaan bareechanii babbareechanii dhuma afaan nu kaa'aa jiru Leencoo galata guddaa qabda mee sirba Leencoo immoo xiqqoo seerraa waliin ilaalla. Keessa qotannaa sangaan keenya battali barsangaan keenya battali irra keessa koofallaa garaa keenya gargari garaa dhiiraan beekani. Kanniisni farsoon sortuu yaa korma kooyee dama biifaa aartisonti naannoo beekaa marraan teessoo korma kooyee era kooftaa makoote. Borri boora ajjeessa foonja koora borri boora ajjeessa foonja koora. Leencoo hedduu galatoomi. Baay'ee namatti tola baay'ee nama hawwata sirba kana jalqabaa kaastanii haga xumuraatti yoo ilaaltan ergaanni achi keessa jiru irra keessa kofalla bargaraan keenya gargari. Abbaan koo duruu jagnaa sagliiluun namuudhanii afaan kee duroo damma afaan kee duroo damma maasoo gidda jumanii abbaan koo duruu jagnaa. Ijoollee irraa jiidhuma fidde leencoo ilma obbo Gammachuu horii bulinuuf jiraadhu ulfaadhu wallee kana jalqabaa kaasatanii haga xumuraatti yoo ilaaltan ergaansaa qabiyyeensaa sagalee uummataa ta'uusaa mul'isa sagalee uummataa caalaa aadaaf artiin oromoo guddinni kana keessatti agarra artistoota keenya qabsoo oromoo keessatti aarsaa ta'an har'a nu bira hin jirre artii kanatu lubbuun jiraachisa. Hojiin babbareedaan akkas hojjetamu artistoota keenya warra nu fuuldura aarsaa ta'an artistoota keenya warra har'a nu bira hin jirre artistoota keenya warra artii kanaaf aarsaa ta'antu har'a lubbuun jiraata leencoo nuuf jiraatu warri hojii kanarratti hirmaattan leencoon
muzik awal ritabatan video editi gochu dan location ikana warri filtan hundi kesan yu shamarran iri dardari achirati hirmatan galata af olfina guddan isinif kaba ufadda nuf jiradda ega lench on sagli jere kiyam badane mo maljer Kanefi abaon OLF kafaon himbarre abartu oromo amartunu jede harammo madako jede keki yam badane sagale ummata qama ummata sake sejuru rakko ummata sake sejuru wanqacale qisan wanqorqorron utu isan goyomsin bela frakkina ittidufu hunduma areta mattidufu hunduma fulochu dab of qopese sagale ummata kante egesa namatoko kekiya badane harras baayen sigalate fechu barbada akuma yero darbe sigalate fadde maqada wotto ta gingilcha maqada wotto ta qanqejew maqamtamu lamutin harras singalate fadda sagale ummata keti tau ummata keti iyu ummata ke wanqama sabake kezajiru akka kanati capsani gade basani dubbatani sagale ummata taani dugwa dubbatani bakka adu namatti ite bulu jechun isakana kekia akamita kan segalate fadum begu hori buli nufjiradu arras sirbasasini niku artistota afrinka va sirbota sarento kotokon isini hikuf meti afano romoti hikansa lafajira hinagesu ergasas ilala youtube channeli araba natejira kekia namota baaje tachiratu dufe subscribe goda jira undikesani viu galata gudda isini qamna milieni tokko ol darbejira tutor banto ko ngutin kana ol akannedemu artistota kesan cina akada battani kekia horrible ulfadu galato minjira Yosengetown heddu galatomi horribly sirbi yosengetown sadi obsajerus kino kana fakata engedde guyala madurabe namota baaye to review gochajira namota baaye dawochajira baaye hamile namatti hora baaye namatti tola ergansa walalonsa yedelonsa akuma silesini injere isidif hiniku barrefaman bifa addadatin facebook kana gubbafa ciyejira erga qabiye baaye of kesa qaba yosengetown Malum sinjeda umuri dedat ulfat galatomi qama ummata ofi wan saba ofi kaysa juru ilalani mira ummata dubbisani ummata fojjechu yechu isakar wan bilich liqid af mit qorqorro daf mit dechi daf mit dechi borbi ibradi sani takuti qorrat dekani awala manif mit sagale ummata ofi tif sagale taw bele dufuf rakina duf hunduma of qopesani artisti jechun kan artisti jechun kana gano mira ummata kan dubbisu wan ummata kesa jiru ilale walalof yedalot geddare bareche ummata buran kan gau hara samai ragade fidemiti isumu ummata kesa jiru rakko ummata kesa jiru qama ummata kesa jiru rakkina samni kenya kesa jiru kana artidan barecheni ummata buran gau yosen you did it ojeteta ulfadu warri muzika tabate warri video kan hojete klippi kan hojjete warri wan kan ratti hirmate hundisani yugalataf ulfina guddan isinif qaba nafjira danjira wan bra wan anjiru hinqabu akasumas virgin entertainment braga madi horribly ulfad fardigo bangadu mago bagade idegar punachu namota kuda shatta ani albemi be kana sirba kana tuliqimse
malang gua kan ana miti artida artis to dikura shabaka to kutu vani wollisani sirba yosen kana tu lakino akuma jaweli kimse tototot kore bullon garma muftola maf mane hidawla yosen ado kujrad You said, "Esma turte didur, esma turte gadibar." Aron akamita kalim sumfawali, wala lam. Kulina video, buhana chikei sajiru, shubisa chikei sajiru, sagalesa, wala losa, yeda losa. Bagajirate bo. Kera rumale, anakaminjo bu abo gumani maduga. Keran hati ekhan sih tiga malu betul koru artis tuh tiga ini segala umat atasan Yosen kekia galan apa etik apa hamba makka ekhara hati egam macchi saja orang garu betul hamba makka ekhara hati egam macchi saja orang garu betul hamba makka absaon ni kekinya afangkan apa boregaman sabakan apa arsata ane sih tiga malam betul. Jechen na bawa yake sana Saudi Arabia. Obsan sadi obsa obsi tokicha nun jere galana garuma kudan gorsen kudan nokfade nun jere lencho nemu sagli nun jere kekiyani mo shan nun jere hundi sa hika kaba eda fugzo da wanun duman ini kufi hikufis asinjiru waluma galatti garu artis tota kenya lafarra kenya singala te fachu barbada sagale ummata kesani worritatan qama ummata kesan kesajir worri wollisajirtan worri wan bit licin isinu tu hingo yomsin sabake san cina da bachajirtan ummata kesani sagale ta ajirtan har ekera artis tota kenya worrando bonu branjir rega macci sa worrijirtan kayo jallan kenya irratti worega mani galman ga worrijirtan worri wan titi kon wan harcatun golakeesa oso izininggo yomsin oso wan adda lapekeesan himfurin sagale ummata ta ajirtan horabula nufjirada ummanni oromo artistota keesan cina da badda artistota keesan jajjabesa artistota keesan muzika asani dagefada fi sheri gora like gora orizinin kafaltisu youtube irra gadi boostani youtube mata keesan irra worri keesan qani guddada worra kana jajjabefada warra kana cimsadda wan isinif sagalen tanati yero kesan ngubina wan ittinjallandati yero kesan ngubina arrabsu sinnaqina ilalu sinnaqina wan sagale kesan tan achumatti diza warra sagale kesan tan warra isinif gurrataan warra isinif afantaan warra isinif lallabajiran iyajiran kana garu cinada badda artistoti kenya nufjiradda amma siradebe deddabalen isingalate fachu barbada warri maqaan keessan as keessan jirra video keessan hin finnes baay'eetu jira hedduurraa dubbachuun gaa natti ulfaata walumatti qabeenis hin galateeffachuu barbaada akkuman yeroo yeroo argadheen immoo fideen irraa dubbadha nuuf jiraadha keekiyyaa badhaane leencoo gammachuu gadaa hamdaa akkasumas yoosan geeta'uun horaa bulaa.